Paaspoortii fuute itti kennite. Hayyee. Ana immoo inni barbaadu. Halas kaawwanni kun paaspoortiin tun tasiiti nu fayyaddu isi La, ni fayyaddi. ana fayyaddi. Hayyee tamaam mee akkamiin si fayyaddi? Paaspoortiin tasiiti waan ta'eef ana fayyaddi an paaspoortii kana barbaada. Ana amma yoo fuudhee mucoo tana si kenne. Eh? Paaspoortiin isiin natti hin kennitu. Isiin kalama yoomi mucoo ofii jettee na gaafattee naani agati paaspoortiif kana kana fidduu fi sitti hin kennu jedhee beekta. Saniif aartee idayyuu waliin dubbifne akkasi bulte. Hmm? Kanaaf atan walumaa galatti. Laa dhaggeeffadhu wayiin siin jechuu fedha. Amma laal hoo ati mucoo fidde hanga ati wanna hunda anis surprise sii godhuu fedhaa mire wayiin akkanuma fuudhee kannaafi. La ati akkuma Dhaggeeffadhu sitti hima. akkuma ati itti kennituu feene kaan amma. Amma itti hin kennu reenis hanga ati naan jettu itti hin kennu. Si galee ati na fidda. Tamaam mucoo tana eessa geessita fuutee? Tamaam ati na fidda. Yoo si fuudhee si kennee eessa geessita? Anni ka ha'aa jira haffaata sitti yaada annan sitti yaada nin tajaajilaaf hanga isin dhuftu badala anin tun alagaa miti bar jaarti abbaa siiti si galee mushkilaan hin jirtu nin tajaajila warra nin godha ammoo gisee isiin yaani waan isiin siin jette haa si kannite egaa ilmoo si jettee bar tii tanaazalti sax wala la gisee isiin si kannite akkasitti dhufnee naafi achiin hoolumaan surprise godha tamaam waan ati feetu siraa fudhachuu dandeessan boota akkamitti akkanatti. Mش san qofaa miti laa Ma masruufa maali? as qabi. Aha asiin qaba kunoo maallaqa eish fi As qabiree ta'u. akkam As kennire. sumaafin kan nuti waa bar Yoo. si galee kunis masruufa keeti waan noolii faa jeesitiin si kannu ka'e As kennire tamam as kennire. si kannu ka'ee Kala as kennire aadi amma aadi. niin ka'e malee kannuuf hin deemu. La asuma kennire maal? Laa gaate ammaan tana kam naan jette sila ammaan tana si'ii kaayee siin garsiisaa naan jette reefuun tana immoo ma futura boodaa naan jette. Yaa kee dhugaa feetaati. Dhugaa feetaati. Mucoo feetaati. $1,000. 1,000 qofa. Dhageeffadhu kumoota qabu guddaan barbaadu. Sanuu maal beekta? Ka yeroo waan garagaraa wanna mucayyuudhaa bitu kana kana namarraa fuudhee jira. 1,000 as kenniti. Mucayyoo bor har'aallee miti bor dhandheeti. Haala gosaa. 1,000 isin nu shakkine daada finnaaf. Si galee? Dhiitee, uffiftee, aannan qastee fi maareettee bira teessu. Tajaarsa hin qabne. Illaa yoo akkana goone Akkam. yoo haadhuma deebise kola sana amma cinqima kana dadhabeeti. Haati si kanatti hin jirtu bar maallaqa. Ana isi surprise godhee mee yaa uummatan haanarraa dhiiftuu laaluu fadhanii. La maallaqa isii na kennu hin dinne maallaqa hin kennite. Yoom kennite? Amma isii wanti didde paaspoortii as kennu didde malee maallaqa dhuma kennite garuu ani paaspoortii isiitiif kana kan hunda yoo dhiiseetu yaa kii mucoo namittiin tun na cubbifte illee akkana gandara deemaa bo'aa oolti jedhe. Yoo mucoo san fuudhee yoo isitti deebise maal wanta kana. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya har'aan kanas viidiyoo birootiin isinii dhufe. Viidiyoon kun kan maaliiti jechuun kan isaan maamamtu. Akkuma beektanii caaltuu hedduutu akka irra barreessaa jirtu jechuudha. Eega mana kana galtee barsiitu waanuma isin irraa ka'e beeku. Asabuu sanitti jechuudha hajjii tana dura maallaqa kannee fi ilmoo ati ilmoo naa kana taate waan ati feete waan lubbuun teete si gootee waan ati feete alaabaa si godhaan jechuudha. Har'a guyyaa baallama sababa saniif jecha jechuudha isa kana maallaqa hedduu waan ati feete si kannaan jiru jechuudha. Hanga ati xalabatte wanni kan hunda godhu jiru xarragee isiin xarragee jirtu jechuudha. Eega mana kana galtee keessa jirtu khalaas ana malee namni hin jiru iddoo lama gartu jechuudha. Isuma tana miskiina jee gargaaree maarree jee hoo inni itti dubbate sirraa loluu ture. Isuma tana isin ammoo akkuma viidiyoo si irratti agartan kaameraa osoo hin qofa qabannee kaayattee gisee inni asii gabbahe kokorsannaa deete jechuudha. An wanni isii fira dhoorkuu dadhabbiidhaaf takka wani yalaa caljuuf hin jiru jechuudha. Bas hedduu takka garaa na gubbate anis humna dila san qabaadhee timte hedduu takka maa adri da'ifummaan na jira sababa sanittiin fira anis waan hin godhu dadhabeet man osoo caasee ciisee isii eege jechuudha. Bas amma ammaan tana hanga micoo si harkadhu an yalaan hafu hanga micoo harkadhutti hanga waan fete ana gootu siin jaa jechuudha. Sababa saniitii ammaan tana hajjiin gizee ni dhufee 100 tanaas harkaan kaa'ee jechuudha. Isin mana kana isin jirtu dalaga kutte jechuudha. An ammaan tana kalaas 100 tana fudhadhu kun waa waciiti waan akka baasaa yaani masruufa godhattuutu waanuma arraatii. Micoo hoon agarsiifte ammoo gizee sanitti waan inni fadheen mush osoo yaani isa qofaan akkas jiru miti dhugumaaniin waan inni fadhe kan fi deema jechuudha. Hedduu tokko waan na gammachiisuuf wanni kuni. Sabsanitti waan feete si kanaan jedhanii waa inni juus oolmaan laalaan isinin jaa. Akkasitti arraan tana guyyaan guyyaa gammachuu tiyyaatiin isinin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maaliif jecha arra guyyaan walii baalamne arra guyyaan sadaffaa jechuudha. Waan ati feeten si godhaa yaani jeeni inni siin garsiisaa yoo guyyaa sadi booda naan jechuudha. An arra akka inni dhibbarraa dhibban agarsiisu abdiin qaba. Saniifuu dhibba takkitti tana gizee inni dhufee kilmaa babbareedduu jeeniitiin dhibba takkitti tana kanneen hayya keenuun ni yaanaa ja'an jechuudha. Inshaallah du'aa inaa godhaadha akkan harka isii harka kiyyatti galfadhu mucoosanii. Taakasitti gaa hordoftoota kiyyaa kaameraa dhokeeffadhee hiitii waan inni jiru walumaan laalla. Taakasitti hanga dhuma sagantaa tiyaatti na hordofaa. Sen. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مالي؟ كده دبت هكذا. Aduu yookiin irra ilaala. Maali aduu ati maali aduu keessa maal godhaa? Yeroo jechuun aduu dhiifte. Irraan dhiif tureete qilleensa. Saa booda gabbaa akka takkaa makriiba booda akka shaayii booda. Mucaas hin dhumne? Hin dhufne. Leessu ture. Sa'aatana dhufti beektaati. Dugda gaara. Guyyaadhaa bannamni meeshaa sufuur futuura dhiqee malatee dhufe. Guyyaan isin akkasa gizeen dhuftu takka uummanni furre adii asuma qaban malee wayii alamataa jirtisu. Ati maal dalagaa? An ciisaa jira. Ciisaa jira. Kif ciisaa? Ciisaa jira gamaa. Futura dalagee kan deemu. Futurri wayii sa'aan maali? Tokko booda. Naafis qofaar. Naafis qofa naafis waan nyaannu garaa qabnu. Karaa qabaannus gaamman ta'e namni soomanaa hedduu sirriitti nyaatu. Waan saamusaa abba lama sadii nuuf hin mara. Abdiin dhufeeras. Hin dhufu. Namitti hattuu sun eessa guutu? Maal sana? Magartuu ba. Yaa akhi khalaas magartuu irraa gabbuu irreeti. Irraa gabbuu. Ati qoo isii kan dhalee isaati. Ati irraa gabbuu obboleessa. Laa sii dhalee jedhe isii. Anni isiin dhalle. Isiin hin dhalle. Duuba. Bas irraa gabbuu hedduu takka tas jaagisee irraa gabbuutu maal ati kun isii Tamam irraa qabamte moo? Waa'ee isii maal sana garee? Laa irratti dubbati waa'ee isiiti. Waa'ee isii Akkamitti dubbani mucaa kuyyoo waa wayii ta'e namni itti gaafatama eenyuun? Si. Anuma. Si itti gaafatama re. Ishii itti gaafatama. Khalaas ati maal sinaqe? Isaan wal jaalatan ati maal sinaqe beekti? Laa hawla maaltu wayyaa ati? Isaan lamaan ga'a. Eenyu beeku? Eenyu beeku yaa. Isaan lamaan hoo miidhanis waan wal godhan hin qabani. Tasanii maalak dakhil fiihum? La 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 wal jaalatu oguu jettu kan ka inni yani qalbii isaanii keessa jirtu atamma yani akka waan qalbii onnee isaanii keessa teetteeti argu jirtu isaan wal jaalatan akka saatanii maal Ati beekala ka keessa jirta ati ni tifhamu صح؟ صح؟ Yaa akhi bara mucaan waan inni natti dubbatu bara quban qabdu abdii wanni inni dubbatu abbu rabbi sodaadhu mucoo tana akkaan ta'e akka malee illee ta'e mucoo na miidhaa jirti. Mucoo tana akkuma kooti godhiiti. Mana sanii baasii naan jedhee ture. ليش تسوي؟ ليش؟ Beeshi خلاص waan hin feeneef gara. Isaaf ati gisee inni fidu san si mari'ate? Yaa akhi inni Si mari'ate? inni kunis yeroo Laa si mari'ate? rakkattee jennaa ofii qabee arginu. Rakkattee fi qabee خلاص jaalattee ol fuudhuudha خلاص. Akkaan beeku akkasi. Haa yoo isin jaalatte inni hoon jaalannu dirqama. Dantaa isaa dantaa hin jaalatin jaalalti booda dhufti fool fuudhan booda dhufti. Arabni osoo takka wal hin argin osoo takka wal hin dubbatin wal fuudhan akkasitti bultii isaanii oomishuu kan jiru. Nuti arabaa miti. Akkas dantaa Nuti arabni takkaa miti. خلاص akka shari'aan jettettu فرندوم ما جدي ما داتي بودر وتزوج انجل شريان صح ولا لا؟ شوف الشريان يبتسم بودر خلاص ورخيت السيلان ورخي فوري سنجنا فور La dubartii warri keenya alaayina fuudhu fedhu. هي اخا في تأتي طعمتي Ee fadaruu ta'amee ilaalee ما طعمتها hin taati moo hin taatu ما يصير محلتي على موجيني لما ما يصير Muhallabiyaa taatee halaawaa taatee daruurii ilaalee fuudha malee akkamiin namni biraan ilaalee fuudha. ورخيتي هو ما انت بابانك وان سنتاني Yaa akhi ummaan kee abbaan kee jaartii fuudha wayi isaan torinaa jiraatama anaa wajjin jiraata wata. عادي لا إسانو ilma isaaniin daarsine tan aarsine kannaniif laalaniif. Kennaniifi maaliif nama kana akkana ilaalta malee waa inni borba'u ni beektaa wata. خلاص يا خلاص أبغى كيسنا فت مالي بقول كذا كذا دبي مشاكلكم مشاكل خينا. La sii kaan waan akkuma tiisisa waan isin galchine keessattu luk. أتي بر. Luk. أتي زكس ما بر. أنا قفهمت يعني. Ammaan tana dubbii uummata irraa dhiisii ilaal. Teenyaaf nu dibdee yaa habiibii kiyya laal. Teenyaaf nu dibdee. Teenyaa hin beeknu ta nama keessa. Ta'e namaa takka nu kennu maal ta'e kun alhamdulillah nagaan nu fayyaa qabna jiraataa jirra wanni biraa maal? Maal? Har'a guyyaan maali sila? Ha? Har'a guyyaan maali? Guyyaan maalidha? Guyyaan sanyii waraaba. Maali sanyii? Maali sanyii? Alitniin. Ah, okay, itniina. Aywa, guyyaan kun maal si yaadachiisa yaani? Waan akka. Maali maal? Waan maal fa si yaadachiisa? Waan takka na yaadachiisan guyyaan guyyama beekan. Haa. Sila ati guyyaan kun guyyaa kana waa addee faa sitti hin fakkaatu? Maal maa waan akka si waade wannan si waade. Sa ati waan ma nyaatte huni irraan fattaa feete? Kala wanni nyaadhe dur nyaadheeti waan nyaadhe maal godhaa yaadachaa oola irra deddeebi'ee dur nyaadhe kuchise. Astaghfirullah alazim. Tamam baga hojjifte baxala kiyyaa baratiin kun laal nama akka keetii addunyaa irratti hin argadhu. Silaa waan rakkattaa. Hin argadhu ni hin beekaa. Dhaggeeffadhu. Arraan tana maal jette naan? Hin gaddaatan maal naan jette? Maal sin jedhamu? Ala asaas innoo waan asin jees waan atis naan jettes ni goonaa hayyee hodho maallaqaa jeetitti micoon agarsiiftaa sin jee maallaqa seenan na fakkaata. صح ولا لا؟ Guyyaa har'aa isa guyyaan sun. لا خلينا اكيد أرى صح ولا لا؟ Kalaas bada. Faxara booda deemna. متأكد؟ متأكد؟ Arras yoon deene hor deena kan inshallah. لا بوروندن دو أرن تنام فدان أرن تنام فدان. Laa mucaa dhageeffadhu ka. Mucaa nama dhugaa dubbachuudhaaf. Guyyaa ammaa takkaa lama kanatti si bira dhageeffadhu ka. Deebi'an. Deebi'an uummanni. Hayyee tama amma hoo. Uummanni deebi'anii. Hayyee. Wanni si kennuu dandeenyeef caaltuu irraa barbaada. Maal barbaada? Wanni barbaadu maali? Karaa hunda wanni namni yaani balleesse leessinu. Maaliif? Paaspoortii lafaa fuutee lafaa kaatee paaspoortii an kaa'ee fiddee itti kennite qofa. Hayyee deebisuu. Paaspoortii fuutee itti kennite. An ammoo wanni barbaadu. خلاص كوني هم باسبورتين تون تسيتي نفيدو إسي لا أنا فيدتي. هاي تمام يا كم إسي فيد. باسبورتين تسيتي وان تيف. أنا فيدتي أن باسبورتي كان برباد أنا ما يوفو ده مجوت أنا سكني. باسبورتين إسين نتين كنتو إسين كلام يومي مجوف في تنا قوتين ناني. أجت باسبورتي كان في الدو في ستين كنو يعني بيتا. سنيف أرتي إذا ورندو بنيا كسب بلته. Kanaaf eetan walumaa galatti. Laa dhageeffadhu wayii sin jechuufadha. Amma laal hoo ati mucoo fidde hanga ati wanna hunda anis sapiraayisii si godhuu fadhaa mire wayin akkanuma fuudhee kannaafi. La Dhageeffadhu sitti hima. Akkuma ati kennituu feene kaan amma. Amma itti kennu reenis hanga ati naan jettu itti kennu. Si galee. Ati na fidda. Tamaam mucoo sana eessa geessita fuutee? Tamaam ati na fidda. Yoo si fuudhee si kennee eessa geessita? Anni kaa jira haffaata sitti yaada annan sitti yaada nin tajaajilaaf hanga isin dhuftuu badala anin tun alagaa amti bara. Jaartii abbaa siiti. Si galee mushkilaan hin jirtu. Nin tajaajila warra nin godha ammoo gisee isiin yaani waan isiin siin jette haa si kannite. Egaa ilmoo si jettee barti tanaazalti sax wala la. Gisee isiin si kannite akkasitti dhufnee naafi achiin hoolumaan sabiraas goona. Tamaam waan ati feetu siraa fudhachuu dandeessan booda. Akkamitti akkanatti? Mushtan qofaa miti laa. مصروفة مالي أسكبر أها سينكا بهونو مالك إيش فيه أسكبر تمام أكم أسكبر اسمع فين كانوا دي ما بر أيوه سيقلا خلص مصروفة خيتي وان نولي باجي أجتين سيخنو خي أسكندر تمام أسكندر سيخنو خي إيه خلاص أسكندر عادي ما نين خي مالي خنو في اليوم لا اسمه كندر مال لا قاعد يا من ترى كم عنجت سلام تنا سي خاي سينغ سيسار عنجت تلفون ترى مو ما فطور بودان عنجت يا كي دوغا فيدات مجو فيدات دولار كم تكو خم تكو قفا دغيف كم تكو سغدان برباد سنو مال بيتا كا يرو وان غرغرا ونا مجاي رابيتو كان نمر فودي جرا كم تكو اسكنيتي ها مجاي بر ارالي ميدي بر دنيتي haala wasaara akkasitti maallaqa namarraa fuudheeti. Humna takka qofti eega taate gaa mushkilaan hin jirtu. Atummaa micoona agarsiifnaa humna takkaa miti ittiin sii daa'a. Kala ammas kin ammas kin maallaqa. Amma fedha? Huma? Huma amma fedha? Huma ammaa miti nagarri sanni moostani miti sii kanarre. Kee. Akkasire? Akkam. Ammaan tana dhibba takkitti tana ni qabatta. Sii galee? Dhibba takkitti tana qabattee laala ammaasis kuni zaaba keessa hin jiru. Akkuma siin jee. خناسي خنو في ما لقى سكنو خمصروفة خنين يزودنا متي سيجنا يعني خنا خيس ما لقى سكنو سني خيس نجر خونيس خبا. Kaniin ati ammaan tan irraa xalabatte kunis doolaalli humni ati jettu kunis kopha. Si galee? Yoon kennitaree maallaqa. Siifin kana na geessitee itti si kenna. Egaa micoonni kun tana jirti uummatni raafuutas ni jira bire dheenee kaninee fi micoo fuudhannee deemna. Taa mucoo sana yoo fuute eessa geessita? Tan amma yaa. Yaani aadira kamanallee kireessinee daadaallee finnuuf kamaa jaaniin ta eeytu. Aadi. Akka isin nu shakkine daadaa finnaaf. Si galee? Ta dhiitee, uffiftee, aannan qastee fi maareettee bira teessu. Tajaarsa hin qabne. Illaa yoo akkana goone Akkam. yoo haadhuma deebise kola sana amma cinqii kana dadhabeete. Haati si kanatti hin jirtu bar maallaqa. Anaa isi sapiraas godhee mee yaa uummatan haanarraa dhiiftuun laaluu fadhanii. La maallaqa isii na kennu hin dinne maallaqa hin kenne hin kenne. Yoom kennite? Amma isii wanti didde paaspoortii as kennu didde malee maallaqa numa kennite garuu ani paaspoortii isiitiif kana kan hunda yoo dhiiseetu yaa kii mucoo namittiin tun na cubbifte illee akkana gandara deemaa bo'aa oolti jedhe. Yoo mucoo san fuudhee yoo isitti deebise maaluma narraa har'a. Leeshi si deebiste. Kamitti tahan taatiin kun maraataa dhasaati. Moo sammuun qabdu. Maali? Moo maali atiin kun? Maal ta'e? Isiin tuni ani amman tana ilmoo si harkannaan alaaxuun akkuma teette tana dura ni heerumti. Si galee takka ammoo ilmoo galfattee paaspoortii qabdiimi ilmoo sii galfatti. Mush akkanaa miti. Takka ni heerumti takka wanni ammas mush guyyaa lamaa sadii miti kan ani si jira jentu arge. Gizee ati asii baate. Caaltuu. Ee caaltummaan. Si galee ammaasis isii biratti nin jaa. Isii bira si gaafadha. Ee ni gaafattaa miti isii biratti telefoon badi ilaali. Hoona amanuu baatte. Si galee san qofaa miti namarraa isattuu dhaqe. Ka isiin namaa baallamtee fittu mana namaatti. Dhiira dabalaafi. Ee dhiira qofaa ati san tokko silaa taate lama silaa taate wayyaadhaami malaan indaha. Saniifuu ati mucoo daftee jarjarteetti hin galeen. Hanga isii harka galfadhee akka ati jette baasabooraa fi waan baasabooraa fi waan ati irraa fudhachuu feetu son gisee irraa fudhatte booda akkasitti ilmoo sapiraayis godhaaf. Linnoo ammoo hosa baasabooraa qabaatiin saafaruu hin dandeessu mucoo galfachuu hin dandeessu soxo lalaa akkasuma bara. Anuu saniif wanni irraa fuudhee. Aywa saniif amman tan ilmoon finnaa fi ilmoo alagaa bira taa'urra nu bira teessee daadaa wanna goonee fi nutis gisee takka takka dhayinee laallaa si galee. Bibasaata atis gisee dhayfeete deemtee laaltaanis giseen dhaqee laaluu jira intala 30,000 akkanaan hin dhabu beeyta ta ilmoo tajaajiltu. Ati maa aleek gisee isiin harka kee keessa seente micoosii sapiraayis naafeetee hojii godha. Tamaam? Ammoo akkanuma kaatee hoo ilmoo tanaaf isii dhabuu feete an tana keessa hin jiru. Tamaam? Maal yaaddare? La wanni yaadaa hin jiru an dura yaakii edatti yaadee yaakii fideetuma yoo itti kenne hoo jedhee illee ture beekta. La. Kala akkas An tanarratti sin deeggaru. An tanarratti sin deeggaru. Tamaam? Yalla khair inshallah. Kala maalli qophii irra jaahiza maal? Maalleen na bira jaayisa. Jaayisa. Kala maallaqa qopheessiti bornanneeti yoo fuune illee achitti bakka isin jirtu si mul'isa bortama. Leesh boru hoo arkeen bakka sanii garteemi fuuneeti mana kireessinee uummataafis maallaqa kenninee. Yoo akka tasaa yaanii dhaqnee fuunee yoo akka tasaa yaanii haga iddoo isin isii kennu sirreessinu achuma yoo teettellee rakkoon qabu maali. Tamaam tasanii mishi aham ishee harkumaan barbaadaa mire egaa bar aham ishee harkee humaatiin ta'e tasan booda humaa takka yaadiin an waa hunda itti khaxaxeetiin jira itti yaadeetiin jira waa hundi hin godhu garteemi mana jettamoo daada jettamoo ta ilmoo eedu garteemi san jettamoo waa hundaa'u an jaahiza godheef hin jira. Tamaam ati saniiti mataa hin dhukkubsin deemoo feetes deem bashannanii hottu. Ha? Yalla inshallah tamam. Wanni takka taatee yaaddu hin jiru akka ati yaaddu sin fadhu. Si galee wanni ati yaaddu takka hin jiraatin uumaa takkas yaadiin waanuma kara hundaatinuu si galee si biraan jira. Tamaam? Tama amma isii waan kana yoo dhageette. Waan akkam? Mucaan nu wanna goonu kana yoo bakka sanii akka fuunee. Laa eessatti dhageessiyoo isheen? Bakka tamii dhageessiyoo? Moogdaara keenya kana afaan qabaa? Namni tokko mana kana keessa hin jiru naaf si malee. Itti hin dubbatin gaa. Ammaatu itti na dubbisiise sapiraayisiin godhaa si jechuun jira. Sapiraayisii namatti himanii sapiraayisii nama godhanii. Ni ta'a akkasni. La an ta'ullee. Khalaas muu mushkilaati khayita ammaan tana waan gootu godhe. Yalla khalaas waan deebi'a khalaas. Waa fiixaala. Laa wanni ati fadhu tokko hin jiru tummaan laalu waan takka yaadin mataan sin dhukkubin waan kanaa jee. Akkuma gartan egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hedduu takka yaani. Na gammachiise jechuudha waan inni jee arraa miti boruu dhaynaa naan jee jechuudha. Annumaatu gizeen arkee namitti arabaatii hojii yaani naasittu ittafaqa waa hundaanuu jechuu kiyya. Taakisiiti ammoo waa'ee Caaltuu akka isin ammaan tana hanjamtee maal jette kana honi an badal imimmaanii dhiigee isin bochisun anuu waanuma takka hin beeku jechuudha. Taakisiiti an irra guddaa ammaas wanni jechuuf faduu warri keessaan dhuftanii viidiyoo ilaaltanii na dubbista. Micoon Caaltuu irraa maal barbaaddaa? Yaani micoon Caaltuu maal si goote? Micoon Caaltuu miskiina yaani afaan hin beektu waan takka yaani wanni isin si goote hin jirtu hoo isii hoo waa feete isii haadhumarraa kafali malee isii hin tuqinii namni jettan isin wanni isin naqan jirtu tasaniitis. Tasanii isin naan beeytanii ana ta beekattu. Anammoo mucoo miidhee takka mucoo akka malee godhuuf osoo hin taane dura mucoo gizeen harka galfadhee isii sarraatanyumatti godhachuudhaaf bas waan isin na goote kana dabala irraa kafaluu bas siinii galee akka isin namaa gadi jiraattu hin barbaada malee waan birootiin ta'an duraan isii kabaja isii kabaja fira wallaalee sani malee waan birootiin miti. Ammoo warri keessaan dhuftanii ayyuu maarree jettan kanas isin hin naqu waa'ee keenyaa keessa hin seeninaadhaan isin hin jaa. Annumaatu hanga aduun bariitee isaan bira dhaynu onneen akkana nu godhachaa jirtu hedduu takka gammachuu jira jechuudha. Silaa anaaf taate ammumaan tana akkumaan deemee fiduu na feessisa jechuudha. Bas gaa hin ta'u naan jee jechuudha. Hooniin ammoo dirqiidhaan itti amma jeen inni nuuni shakka jechuudha. Akka inni shakkineefiin hoonni boru jees haya. Hoonni booda jees tamam ja'anii taakkisitiin isiniin jaa hedduu takkaan gammachuu jira hedduu takkaan gammachuu addaa jira jechuudha. Taakkisiitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Boru ammoo guyyaa gammachuu guyyaa ga'ee waan irra gahe isiniifin maraa isiniifin waan irra goosii isinii hima jechuudha. Takka isiniifin mara. Taakkisiitiin isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya taakkisiitii galatoomaadhaan isiniin jaa hanga dhuma viidiyoo kiyyaa keessanii na daawwachuu keessaniif hanga viidiyoo birootti walitti deebinuun nagannaa tura.